Erga gaafa guyyaa haayi naan jette saniiti waan an ta'e hin beeku erga yaada keetii manatti yoon gales suma yaaduu taate guyyumaan guyyatti jiruun natti ulfaatte. Osuman si yaaduu ati naaf bilbilte haasaa guyyaa sanii qalbii koo na hatte. Takkaas hin daganne onneen koo si yaada siin malee hin fayyu garaan koo si aada dafee natti kootu dawaa onnee madaa. Hedduu na bareedda akka ilillii birraa taayitiin si eegaa eessatti wal garraa. Ni dhuftii laata jettee qalbiin too ala oolti halkanis hin galtu suma wajjin bulti. Ganama yoon ka'u nan mul'atta akka biiftuu galgalli yoo ga'u rafuu natti hin dhiiftu. Waraanni jaalala kee na dhoorke boqonnaa asiif achi na oofa gamaa fi gamana. Taa'uu natti hin dhiisu deemus gannan dhiisu kottuu mala malee akkaan sitti obsu. Kolfa kan kee gubbaan ilkaan akka aannanii ija kee yoo laalu addeenyi goobanaa gaddaaf gammachuus siitu naaf gaachana. Qabbaneessituu onnee koo tasgabbeessituu onnee taniyyoon du'ellee tasa narraanfadha. Qalloon dhiisumsaa tan mallaan burtukaanaa addunyaaf aakirattu ansumaan natti aanaa dafiitii naaf kottu suuraa wajji kaana. Mi'ooftuu akka bissii xaliila akka bishaanii dhugeetuu sin quufu ati naaf aannanii. Hidhiin tee timira nyaara fuula gootee gurora noo baafte garuu maalitti gootee. Gaafa qilleensi dhufu mukni baala raasaa waan hin ta'e hin beeku qofaa koon asaasaa. Bishaan taatee si dhugu dheebuu narraa baaftu nyaata taatee si nyaaddee beela narraa baaftu halaw jettee dhuftee yaadamaaf nan baaftu. Natti hin jabaatin garaa hadaraa jaalalaa teessoo teenaaf himi dhufeetin si laala. Onneen gannan teessu maraattuu na goote sittin kenna harka jaalalaan namoote sittin kenna harka jaalalaan namoote.